Maa naqasat sadaqatun min maalin walaa zulima abdun mazlamatan fasabara alayhaa illaa zaadahu Allaahu izza. Walaa fataha abdun baaba mas'alatin illaa fataha Allaahu alayhi baaba faqrin. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waa sadii ittin isiniif kakadhaa jee. Waa sadi ittiin isiniif kakadha. Ammallee oduu takkaan isinii odeessaati oduu san haffazaa jee. Wanni sadeen Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam itti kakatanirra maa naqasat waa hin irristuu sadaqatun sadaqaan min maalin horirraa waa hin irristuu. Horii ati qabdu sadaqaa kannatteef horiin san sirraa hin irratu. Walaa zulima ammas waa hin miidhamuu jee gabrichi tokko. Miidhamee hoo fasabara aleeyha miidhaa sanirratti yoo obse illaa zaadahu Allaahu izza Allaahan jabeenya yoo isaaf ida'e malee waa hin taanee. Gabrichi tokko ammas hulaa kadhaa waa hin banuu jee. Yoo hulaa kadhaa san bane Allaahaan jalla jalaaluhu hulaa miskiinummaa yoo isarratti bane malee waa hin taanee jee. Diinni Islaamaa diina kadhaatii miti. Akka ammaan tana khalqiin goote hin agarre. Yoo dirqama waa dhabde malee odoo waa qabduu faa hin kadhatin. Hadiisa kanarratti qabaanu namni takathuraaf horii isaa walitti heddummeefachuudhaaf yoo kadhate wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh hulaa miskiinummaati Rabbiin itti bana. Kuni mujarrab waan laalamee agaramee. Gaafa tokko qissaa dhugaa takkaan isinii hima. Gurbaan Finfinnee qaraa, Yuunivarsiitii qaraa, Araat Kiiloo ta jedhaniin san ni beeynami. Achi qaraa amata maayyii isaati. Amata maayyii Yeroo eebbifamuuf deemtu pirojektii sii kennamutu jira. San dalaydeenitti qopheessitee san booda itti eebbifamta. Inni kun eenyu irratti dalage ni beektanii? Ijoollee miskiinaa ta kadhattu hin agarree godaanaa warra ala bulu kan nuti miskiinaa ja'anii bar qixxaa baafataniititti warra dalagatuutu jira. Amman tana yoo obboleeyyan kiyya islaamaa maallaqa feetan miskiinuma tokko qabdanii viidiyoo waraabdanii feesbuukii yoo post gootan maallaqa akka gaariitti quuftan. Ee oo ta Oromoo tun amman tana namuutuu miira keessa seenee yaa Oromoo naa dirmadhaa jaa dhallaa akka gaariitti argata. Garuu hattuudhaan sin jaa bara. Silaa dhugaan je'e wayyaa bara. Kijibaa mallaqa fadheeti. Maaliif lammiin lammiif gaachan dhuga. Garuu kijibaan naman qaanfachiisu. Miskiinummaan sana ammaa sirraa hin kaasu miliyoon takkamaa guyyaa sanitti maallaqii hin buuneefi. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruhu borus ni kadhataa namtichi san. Fi ammaas jaalawwan kiyya ka islaamaa akka ammaan tana isin babbareeddanii mudawwara adii kaanis gosa biraa qaama dhiqattanii dhuftaniin abadan numa hin godhanne zal'aalam huccuun isaa xurii. Hadiisa rasuulaati bar sallallahu alaihi wa sallam kiisha kiyyarraa wannin isinii kannuu jiru hin jiru. Gurbaan san hojii irratti godhatee akka nama godaanaa ta'ee huccuu xurii uffatee isaan wajji taa'e. Ni kadhata, innis achuma taa'a, inni research isaa irraa dalaguu jira, yeroo waa arkate inni ni kataba barnoota isaa. Namtichi taa'ee huccuu miskiina je'ee kadhatu jaalowwan kiyya ka islaamaa baankii irraa maallaqa meeqa qaba ni beektanii? Qarshii 600,000 qaba. Qarshii 600,000 ni qabdanii isin? Wallaahi kum 10 qabu ani. Qarshii 600,000. Du'e mootummaatu fudhate maallaqa sana. Egaa inni fudhata nama hin qabu. Huccuu xurii guyyaa tokko nyaata bareedaa hoteela seenee hin nyaatu. Walaa fataha abdun baaba mas'alatin illaa fataha Allahu alayhi baaba faqrin aw kalimatin nahwiha. Ulaa kadhaa takathuraaf rakkoodhaaf bar Tujjaara an nu dura dhaabbatee masgiida masgiid Xaaliyaanii bakkaan irraa dhufe kadhateetu jira. Waan takka hin qabuu maallaqa kiyya qarshi 70,000 kararra na haxanii injinaraa jee an kadhadhee hin beeku ifiifin lafaa isiniifin deebisa. Garuu waan takkaa nan mudanneetu na mudate. Imaltuu qofa na geessaa jennaan saahibtichi kiyya dhiisaa masgiidaan anaatu irraa kafalaa je'ee kafale. Akkamii ni jirti bar wanni akkanaa na mudattee biyya ati hin beenetti. Kuni ammoo takathuraaf walitti qabuudha. Kunnoo mootummaan fudhate. Garuu nuti ragaan teenya tami ni beetanii asitti qissaa nuuf himee. Akka fuula namaa dura hin dhaabbanneefi bar jaalowwan kiyya islaamaa onnee walitti godhuufin hadiisa kanaa nu haasawe. Ta duraa san laal. Horii nuti qabrunnaa sadaqaa kennuudhaaf horiin keenya warabbil kaaba hin irratu, karaa nuti hin yaanneeni nu deebisa. Hadiisa tokkoon isinii odeessaa, hadiisa san haffadaa ka jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam: innama dunyaa li arba'ati nafarin, addunyaan tun namuma afurii fi ji. Abdin razaqahu Allahu maalan wa ilma fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wa yasilu fiihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fiihi haqqa fahadha bi afdalil manaazil jedhe. Addunyaan tun guutuu isitti, jaalowwan kiyya ka islaamaa, tanuma nama afuriiti. Ta duraa gabricha tokko Allahan jalla jalaalu gabricha saniif horii fi beekumsa ka kenneef, horii isaa san keessatti Rabbii isaa ka sodaatu, horii isaa san keessatti fira isaa ka maxxanfatu, beekumsa isaa san keessatti Rabbii isaa ka sodaatu, horii isaa san keessatti, jaalowwan kiyya ka islaamaa, zakaa haqni Allaha zakaa san kan naju zakaa san ka kennatuu gurbaan kun, fahaadha inni kun bi afdalil manaazil, sadarkoolee gararree taatetti tahaadhaa jee. Rabbiin addunyaa fi akhirattuu sadarkaa teessan ol isiniif haa qabu. Kalammadaa wa abdin razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuquhu maala, gabree tokko Rabbiin jalla jalaalu Rabbi beekumsa ka isaaf kanne garuu horii isaaf hin kennine, fahuwa saadiqun niyyati, inni kun niyyaan isaa gaarii ka taate. Bakki asuma bira dhaabbattee bara. Rabbiin niyyaa teenya cufaatuu gaarii nu haa godhu. Wayaquulu, inni kun ni jaa: law anna lii maalan, odoo anaaf kanaaf horiin tahe, la amiltu bi amali fulaanin, anis silaa dalagaa abalu hojjete san nin hojjedha. Inni beekumsa qaba garuu horii hin qabu. Beekumsa qabaachuu jechuun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, nama hisaaba beekun agarre. Yoo horii san qabaate akka godhuu beeka gaa. Silaa anis horii qabaadhe dalagaa abaluu gabrichi san dalageen dalagadhaa, masgiidaan jaaraa, yatiimaan itti gargaaraa, harmallaafin dhaabbadhaa, nama rakkate cufaafin dhaabbadhaa, fira kiyyaan itti maxxanfadhaa. Tana cufaa bar gabrichi san godhe beekumsaa fi horii qabaami. Kun ammoo beekumsa qaba, horii qabu, garuu niyyaan isaa gaarii. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama maal jee? Fa ajruhumaa sawaa'un, mindaan isaan lamaaniitu wal qixaa jeela. Niyyaan isaa gaarii gaa. Niyyatul mar'i khayrun min amalihi hadiisa isiniin hin jenne. Yoo hadiisaa isiniin jedhan hadiisni kun kijiba, mawdu'a jechuudha. Niyyaan namaa dalaga irra caalti. Odoo humaa takka hin goone ta dabare amman tana hajjii koronaa jecha yoo maallaqa qabaatanii wal dhaquu hin dandeessanii miti. Ati itti qophooytee garuu hunnoo koronaa akka nama hajjii godhetti sii galmeessa. Maaliif? Niyyaan ta'e ati hajjii dhaquudhaami. Niyyaa warra gaariitirraa Rabbiin waa taasisu. Lamaan kanaatuutu bareedoo ta'a. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, horii nuti qabnu masgiida keenya cinaa dhaabbachuu itti qabnaaniin isiniin jedha. Maaliif? Boru dhiisnee deemna addunyaa tana. Akkamitti dhiisnee deemuu qabna? Fi ammas, jaalowwan kiyya ka islaamaa, horiin nuti Rabbiidhaaf jalla jalaalu Rabbi liqii kannine yoo niti duunellee dalagaan teenya akka hin cinne ni beektanii? Tana oduun hadiisa bareedaa tokko isin hin himne. Sallu ala nabi. Lal hadiisa sayyaa keessatti wal hadiisu rawaahu al-imaam Muslim fi sahih rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Ilmi Aadam yeroo du'e dalagaan isaa ni citti, illaa min thalaas, jihaa karaa sadiitiin malee. Jihaa sadiin malee namni tokko duunaan dalagaan isaa citte. Illaa min sadaqatin jaariyatin, sadaqaa jihaa yaatuu taateetiin malee ji. Sadaqaan yaatuun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, akka namni masgiida jaaruu, namni eela namaa baasu tuni yoo nuti duunes dalagaan teenya tun hin dhaabbattu. Masgiida marwahaa fadha, marwahaa masgiidaaf godhu, ispiikaraa isa barbaachisa, ispiikara masgiidaaf adada namni itti adaaneen darsiin keessatti qaraasamtu yoomal qiyaamaa isin dalagaan teessan isinumaa fi deemtu hanga Rabbii keenya waliin jalla jalaalu Rabbii wal qunnamnutti. Aw ilmin yuntafa'u bih, jihaa beekumsa faayidaa qabduutiin malee jedhe. Beekumsa faayidaa qabdu, aalimni tokko, sheekni keenya tokko darasaa akkaa gara qabu yoo isaan dhiisee deeme, darasoonni san hamma isaan ilmii nama barsiisan da'awaa godhaniin mindaa argata. Yookaanuu, jaalowwan kiyya ka islaamaa, ammaan tana zamanni zamana saayinsii fi teknooloojiiti. Ammaan tana gorsaan an godhu jiru waraabamuu jira. Gorsa tana fuutanii Feesbuukii, Yuutuubii irratti yoo post gootan. Anarra isiniitu tutu qabaa'u bakka kanatti yoon hin jeekame. Ayyooniin garsiifannaadhaaf haasawe naa dhumte. Sharxiin ikhlaasaa fi ittibaa sidqii fi istiqaamaan jiraachuu qaba. Ati garuu ka ammaan tana na waraabu jiru eenyutu si beeka? Beekumsa faayidaa qabu yoo lakkisee deeme malee CDdhaan gad lakkisuu mala, kanaan gad dhiisuu mala, kitaaba baasee kaayuu mala. Tunis hin citu. Aw waladin saalihin yad'uu lahu yookaa gurbaa saalihaa aayyoo fi aabboo saniif du'aa'ii warra godhu yoo dhiisee deeme malee. Hadiisa kana keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam hattaa ilmaan keenyallee akkamitti guddifachuu qabnaa nu garsiisanii. Gurbaan saaliini san gaa Rabbii isaati jalla jalaalu Rabbii aayyoo fi aabboo isaatiif kadhataa. Rabbi ighfirlii wa liwaalidayya Rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saghiiraa jedhee du'aa'ii godhaaf. Yaa Rabbii kiyya aayyoo fi aabboo tiyyaaf rahmata godhii fi dilii isaanii isaaniif araaramii, akka isaan anaa ijoollee rahmata naa godhanitti yaa Rabbi isaaniifis rahmata godhii jedheetitii isaanii dhiisa. Nuti ragaan teenya tami? Sadaqaa yaatuu taate malee. Sadaqaa yaatuun san maali, jaalowwan kiyya ka Islaamaa? Masgiida ijaaruufaadhaan isinin jaa. Kanaafuu ganda Rigee, masgiida keessan cinaa dhaabbadhaa. Waan qabdaniin. Yoo horii hin qabaanne, yoo xiqqaattee xiqqaatte du'aa'iidhaan jala dhaabbadhaan isinin jaa, jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Ammas Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ilmi namaa kun yeroo du'e waa sadiituutuutu qabrii isa jala deemaa jaa. والحديث متفق عليه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه: يتبع الميت ثلاث. nama du'e jala waa sadiitu jala deema: ماله وأهله وعمله. Horii isaa, warra isaatii fi beekumsa dalagaa gaarii isaatitu jala deema nama du'e jala. يرجع اثنان, wanni lama ni deebi'a: يرجع أهله وماله. Warri isaatii fi horiin isaa jalaayii deebi'a. ويبقى عمله, ni hafa. Maaltu hafa? Dalagaa isaa qofaatu hafa. Yeroo namni tokko du'u, jaalowwan kiyya Islaamaa, qabrii si gaggeessuudhaaf waa sadii si jala deema: horii ati qabdu, maatii teetii fi dalagaa tee. Lama si jalaa deebi'an. Jaartiin tee ta'arraan tana lubbuu sii baastee hubbii eessa turte, naa kanarraa turtee barta siin jettu, guyyaa takka mana keessa mee haa taa'u yoo jedhaniin, guyyaa takkaa miti, eega duute sa'aa takka siif hin hayyamtu. Maatii akkaa gara qabdu yoo dhiiste malee, ijoollee hin jirre abbaan isaanii du'ee yeroo san dhaalmaya irratti ijoollee wal loltu ijaanii agarra nuti ganda keenya keessatti. Dalagaa teetii fi rahmata Rabbii bal'aa jalla jalaalu Rabbii san qabna malee wanni takka wanni qabnu hin jiruun isin hin jaa. Wal jaalowwan keenya, dalagaa san keessaa gaa hunnoo dalagaan tun dalagaa gaarii masgiida, yatiima, harmallaa kanneeniif dhaabbachuu, dalagaa gaarii lakkoofnee fixuu ni dandeenya. Obboleessa kee fuula diriiraadhaan isa qunnamuunuu dalagaa gaarii dhaaba. Fi ammas, jaalowwan kiyya Islaamaa, akka yeroo duraa yoo na dhaggeeffattan, gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin yoo na dhaggeeffattan, horiin nuti arraan tana qabnu keenyaa mitiin jeebar. Keenya kanuma sadaqannee, jaalowwan kiyya, ka baankii keessa jiru ka ilmaan keenyaati, ka dhaalmayaatii jechuudha. Gaafa takka Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, والحديث في المشكاة المصابيح من حديث عائشة رضي الله عنها، re'ee takkaatu tuutu mana ergamaa Rabbii keessatti salawaatu Rabbii wasalaamu alaihi gorra'ame. Jaalowwan keenya, yeroo kana re'ee gorra'amte san wahayyuu isii irraa sadaqataniiti ceehuu isii qofaatuutu hafe. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yeroo deebi'e, re'ee sanirraa maaltu tuutuun nu hafee jennaanini, ceehuu isii qofaatuutu nu hafee, kan cufaatuu ni sadaqannee jennaan, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, بقي كلها, hafee jiraa jeen. Cufti isiitu hafee jira, wahayyuu nu haftee jirti. Maal malee? غير كتفها, ceehuu isii malee. Ceehuu isii tana anaa fi atiitutu nyaata, garuu taan ammoo tahirre san guyyaa qiyaamaa Rabbi biraa jalla jalaalu Rabbi hin baddu, akkasumatti teessee nu eeydii. Horiin arraan tana isin kannattan guyyaa qiyaamaadhaa itti gammaddanii inuma ah way silaa wayyeessee kannee jettan, jaalawwan kiyya Islaama. Kanaafuu wanni nu barbaachisu maali? Namni aaqila ta'u addunyaa tana gatii isii beeku. Isiin tun gatii hin qabdu. Dalagaa gaarii keessatti heddummeessuu qabna. Fi ammas mallaqi nuti jaalachuu qabnu kami ni beektanii hogguutu warabbil kaaba amman tana iimaana keenyaatu laafaa ta'e malee bara ka kannine kana jaalachuu qabna. Akka waliin jennu hin baddu gaatun hin baddu guyyaa baru itti gammaddaa Rabbiin addunyaa fi akhirattu Rabbi isin haa gammachiisu. Masgiida ijaaruun naggada kasaaraa hin qabnee waliin hin jenne jaalowwan kiyya islaamaa. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama fil muttafaqi alayhi min hadithi amiiril mu'miniin Abi Amr Uthman ibn Affan عليه من الله رضوان قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من بنى لله مسجدا نمني الله جج مسجد إجاري يبتغي به وجه الله fuula Rabbii ka barbaadu maal jaalala Rabbii ka barbaadun namni masgiida ijaare bana Allahu lahu baytan fil janna Allahan jalla jalaalu mana isaaf ijaara fil janna jannata keessatti mana isaaf ijaara isinii fi maatii teessanuu Rabbiin jannata keessatti mana isiniif haa ijaaru. Aya ammas gaafii isin gaafadha gaa gaafiin isii maali? Mee eenyutuutu masgiida kana lubbuu isaa kophaa isatti ijaaruu namni danda'u ni jira? Ni ulfaata. Miliyoona meeqa nama barbaachisaa miti? Laan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeroo isinirraa gabaabsu maali mee ilaala. كما في صحيح الجامع من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من بنى لله مسجدا ولو كمبحث قطات namni Allahaaf jecha jalla jalaalu masjida ijaare odoo masjidni inni ijaaru san hanga mana shumburroodhaatillee taate libaydihaa killee isiitiif kate masgiida ati ijaarte mana shumburroo manni san killuma keessa kaayyachuufi miti mee harka kiyya qubni kiyya shanan kun mana san ni seenaa jaalowwan kiyya hangana namni masgiida Allahaaf jalla jalaalu ijaare bana Allahu lahu baytan fil janna Allahan jalla jalaalu jannata keessatti mana isaaf ijaaraa ji akkana jechuun maal jechuun waan qabdaniin masgiida keessan cinaa dhaabbadhaa jechuudha malee mana shumburroo namni anaa miti mucaan xiqqaan kun keessa salaatuu ni danda'a waan dandeessaniin masgiida yaa ganda rigee negative hin ta'inaa ummata nama positive kaayyoon isaa nagaya tataate qulqulluu tataate nama akkasii ta'a ammas hin waywaatina masgiida maal hogguutuu nu gargaaraa jedhan yoo hin dandeenye du'aa godhaaf canja'a ifirraan balleessinaa dalagaa teessan hammuma shumburroo mana isii san bar killee isiitiif kataate yoo jaartan jaalowwan kiyya ka islaamaa Allahan jalla jalaalu jannata keessatti mana isaaniif ijaaraa jee jaalowwan kiyya dhiiroo manni jannataatii fi manni addunyaa kun takka mee gaafii gaafannaa isinis akka garii sodaatota wallaani deebisanii mee isin laalla warra martaa jannatanii maaliin nama ijaaramte mee gaafii dardaroota mee nu deebisa. Ay tokko achi bira deebisee ka biraa hoo? Ay ziqayaa fi dahabni tokko maami? Eh? Nama bira? Lakkii boo ana mana jannataan jira. Dalagaan gaariin jannata nama ni jira. Manni jannataa maaliin ijaaramee? Kuni maaliin ijaarame? Bulukeetaan ijaarame. Achi hoo? Inni deebiseera. Ta biraa akka jettan malee jira. Argamaa ta'e. Sadaqaa kan najuuf deemu jira. Adeeroo takbirtaan gootanii mi? Fatara liqiitti hin nyaanne waa'ee. Dahabaa fi meetaan ijaaramtii jaalawwan kiyya islaamaa mushdhoqqeen ijaaramtii. Allaha jee bar jalla jalaalu lal hadiith al-qudsi keessatti maal jee wal hadiith muttafaqun alayhi min hadiith Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الله تعالى أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر جيبا gabarran kiyya gaggaariidhaaf kurfeeseetiin jiraa jee ما لا عين رأت waan ijjeen isii hin agarreen isaaniif kurfeesee addunyaa tana keessatti ijja keenya waan meeqa agarra mana eelaa gosa meeqa yoo nuti biyya san jiraachuu baannellee ija teenyaan agarree jirra bara fooqiin faarfamuu ta Dubai jirtu sanii guddoo san obboleeyyan kiyya hunnoo ijaan agartee bara ولا أذن سمعت. Gurreen isaanii kan hin dhageenyeen gabarran kiyya gaggaarii warra ta'e kurfeessee jira. Walaa khaxara alaa qalbi bashar, ilma namaa qalbii isaanirra waan hin yaanneen isaaniif qopheessee jee. Jaalawwan kiyya, akka waliin jedhu, manni tokko maali? Dahabarraa tolchama. Manni takka maali? Birrirraa tolchama. Malaaqaan itti lassanamu, jaalawwan kiyya islaamaa, dahabaa bara. Kanarraa kanaan isinii kurfeessee jiraa jaa. Jaalawwan kiyya islaamaa, warra tana cufaatu maatii teessanii waliin argatu Rabbi isin haa taasisu. Dhugumattuu masgiida Rabbiif ijaaruun naggada kasaaraa hin qabne miti. Habbaa takka kasaaraan keessa hin jirtuun isiniin jaa, jaalawwan kiyya. Jannata keessa Rasuulaa jiraa bar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jannata keessa bar Rabbi agartanii bar, jalla jalaalu Rabbi. Warra fuula isaa bareedaa sallaalaa qannaa'u Rabbi nu haa taasisu. Kanaafuu masgiida keessan cina jala dhaabbadhaan isiniin jaa, jaalawwan keenya. Garuu aya horii niira lamaa hin qabnu, masgiidaaf maallaqa kennuu hin danda'u, anuu wanni harkadhu ka ijji wada'aa fi haa jennu mee, jaalawwan keenya. Ka ijji wadaa humaa takka hin qabu, anuu wanni harkadhu bakka waanuma har'aan tana masruufa anaaf ijaartii tiyyaa ilmaan kiyyaatii. Aya lala, ammas Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wasallam waan isiniin jiru. Alaa unabbi'ukum bimaa yamhu Allahu bihi al-khaxaaya wa yarfa'u bihi darajaat. Mee isinii odeessuu ijeeban waan tokko sababaa waan saniitiin isin hojjettanii sadarkoolee teessan hedduu ka isinii ol fuudhu, ammallee diloowwan teessan ka isiniif haqu isiniif odeessuu jennaani, sahaabaan alayhim min Allahi ridwaan qaaluu balaa yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Allaha, eenyu odeessaa jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam isbaagul wuduu'i alal makaarih. Hadiisa isaa imaam Muslimin sahih isaa keessa fide, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Hadiisni kunis Abi Hurayra irraa dhufe radiyallahu anhu. Wudu'a guuttatuudha je alal makaarih, jibbinsa irratti, yeroo bishaan hin jiraanne udu'a guuttatu maanaan isii takka tan. Ma'anaan lammadaa ammoo yeroo qabbanaa lubbuun wadda'achuu hin feene, wanni sadarkoolee keessan hedduu eessa keessatti bar jannata keessatti ol isinii fuudhu wudu'a wadda'atuudha, jibbinsa irratti, yeroo qabbanaa san yookaanuu yeroo bishaan hin jirre. Wa kasratul khuxaa ila almasaajid, tarkaanfii heddummeessuudha gara masgidoowwanii. Wantidaaru salaati ba'da salaa, wanni sadarkoolee hedduu ol namaa fuudhu, diloowwan namaa hedduu namarraa haqu maali? Salaata tokko boodaan salaata takka eeggatuudha. Fadhaalikum ribaatu jedhe. Sun isiniin baana akka nama faradoo hidhatee xilaatnii akka biyya hin seenne eeguudhaaf wasana san akka nama farda hidhatee dhaabbatuuti. Riwaayaa biraa keessatti namni waan san hojjete, jaalowwan kiyya islaamaa, karaa Rabbii keessatti xilaanni akka biyya cabsee hin seenne sayfii fi farda qabatee dhaabbate, qaamawwan isaanii ibidda jahannam irratti haraam jee. Qaamawwan keessan Rabbiin ibidda jahannam irratti haraam haa godhu. Dalagaan tun dalagaa jannataatiin isiniin jechuun jira, obboleeyyan. Maallaqa ani hin qabu, diinni islaamaa akkana hin jiru, ani maallaqa hin qabu, dalagaa hin qabu. Obboleessoo, dalagaa akkana jira, dalagaa dalaga. Yeroo bulugeetti dhufu bulugeeta san guutuun dalagaa bara. Ilmii masgiida keessatti yeroo qara'amtu ilmii san teessee qara'uun dalagaadha bara. Subhaanallah, walhamdulillah, walaa ilaaha illallah, wallahu akbar nama maallaqa hin qabaanneef sadaqaa isaaniitii jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadiisa kanaas imaam Muslimii odeessa isaa keessatti rahmatullahi alaihi rahmatan waasi'a. Abii Dharri al-Ghifaari irraa dhufe radiyallahu anhu. Hin jiru saayikolojiin akka nuti balaaxaa nuti oofnu tan nagarre. Dalagaa hin qabu, depression maa imaana waan hin qabaanneef depression keessa seenne malee silaa imaana qabaanne depression keessa hin seennu. Ganamaa fi galgala keessatti karaa masgiidaa deemuun Allahan jalla jalaalu jannata keessatti qubsuma akka nu qopheessu ni beektani. Kurfeeffamaa nu qopheessaa, jaalowwan kiyya islaamaa. Yeroo keessummaan takka alarraa nutti dhufte mana akkamitti simatanii? Nyaata ajaa'ibaa shitniidha gosa meeqa salaqaanuu, jaalowwan kiyya. Salaqaa abu dinnichaatii fi qayyisirii jira, abu kurumbaati jira, abu kabaalaa sanii jira, killee katti godhani jira. Allahan jalla jalaalu nama ganamfate gara masgiidatti yookaa galgala keessa namni gara masgiidaa deeme kanaan isaa kurfa isaa jee jannata keessatti. Hadiisi kunis sheekootii lamaanitu odeesse. Abaa Hureera irraa dhufe radiyallahu anhu. Akka waliin jenne, kiisha kiyyarraa wanni isinii kennu takka hin jiru, jaalowwan kiyya. Maallaqa qabu unnootii gara masgiidaa godhu. Garuu waan sa'aa dabarsinee dhufne jechaas isinitti isin dheeressu, jaalowwan kiyya. Masgiidni garuu akka ona ta'uufi miti ka jaaramu. Arran tana amman tana jum'ataan eega xiqqoo tutturree namni heddummaate malee laal ijoollee xixiqqoo tuutuutuutu hedduudha masgiida keessa. Ni agartanii ijoollee xiqqoo dardara akka kiyyaa kanarra ijoollee xixiqqoo tanaatu hedduu. Masgiida keenya maallaqa guddaa baastanii akkanatti gargaartanii yoo masgiida ona gootan maal faayidaa qabu, obboleeyyan kiyya Islaamaa? Masgiidatti dhufanii salaatuun sadarkaan isii asii fi asii miti bar jaalowwan keenya. Keessaahuu yaa dardara Islaamaa, yaa qeerroo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf maaliin dhaabanii beetanii salaata asriitii fi salaata subii akkaan tikfadhaan isiniin jedha. Tana laal, Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam في المتفق عليه من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من صلى البردين دخل الجنة. Namni salaate qabbana lamaan jannata seenaa je. Albardaani qabbani lamaan salaata asriitii fi salaata subiitii. Jaalawwan keenya, salaata asrii wanni qabbana itti jaame yeroo dalagaati, ammas yeroo dhadhabbiin jirtuu. Jaalawwan keenya, masgiida dhufanii salaatuun akkaanii ulfaata warra iimaana qabu malee. Rabbiin iimaana keenya nuuf haa jabeessu. Keessaawuu yoo gaa nama qama'u taates barcarraa ka'uun akka jaba, oo akka jaba ciqilee jabeessuma siin jette malee makaddaan ka'ii masgiida dhaqe siin hin jettu. Obboleessu, laa ja'iiti ati karaa masgiidaa kottu. Salaata subiitii akka agartu gaa, obboleessu, hirribni hizaaba malee mi'aawu. Keessaawuu ammaan tana zamana saayinsiitii fi teekinooloojiitii miti, yeroo teenya meeqa intarneetii irratti qaama if dhadhabsiistee daaraa if gootee masgiida keessa yoo bulteewu salaanni si dabaraa jamaadhaan. Yeroodhaan rafi, sa'aa 5 geenyaan ni gaya, rafi. Silkii akka namni isin hin cinne flight mode irra kaayaa rafaa. San booda inuma adaana oduun adaanne duratti kaatee salaatulleelii salaattanii masgiida dhufuu dandeessanii. Salaata asriitii fi ishaayii garuu jabeessinee salaanni nuti eeggachuu qabnu shanani. Shanan keessaa, jaalawwan kiyya, sadii jabeessaa. Sadeen jabeessinaan lameen haftanii jabeessan. Salaata asrii, ishaayii fi salaata subii. Dhiirummaa keessan gootaa yoo ta'uu feetan salaata sadeen tanarratti if ilaala. Ati salfii duraa jirtaa salaata tana sadeen? Salaata ishaayiitis jabduudha, jaalawwan kiyya. Maqmaqsatti Oromoon maal jettanii beektaa? Salaatni shanii nama shan dhabdee jira. Ni beektanii dha. Salaatni shanuma, salaatni shanumaami. Shani moo meeqa? Cal jettan moo maal? Wallaa isin akka pheenxootaati, pheenxoonni salaanni shanii garuu musliimoonni akkaataan itti salaatan dogoggoraa jedhanii bara. Salaanni shan ka jedhamte salaata subiitii fi salaata magriibaa. Magriibni rakaa meeqa salaanna? Subii meeqa salaanna? Meeqa walitti? Jarri kun miskiina moo miskiinaa miti? Nutumattuu biyyi godhuu baranii bara. Wallaahi dardara garii biyyi warratti godhan jira bara. Lameenuma tana nama salaatu jira jedhee nama naa himee jira. Salaanni shan nama shan dhabde. Salaanni zuurii eenyu dhabde ni beektanii? Qotee bulaa dhabde. Oduu eeruu isaa san qotatee qotatee bishaan obaasuu maagada oduu kana jiruuti salaanni zuurii isa dabarteetiti Rabbii isaa waliin wal iyaadu billaa wal dhabee, jaalawwan kiyya. Salaanni asrii eenyu dhabde ni beektanii? Naggaadee dhabde. Naggaadee dhabde. Inna Allaha ghafuurun rahiim otuma jedhuuti niidoo achi jirtu naa kanne awoo ofii naa godha anuu naggaadee bara. Naggaadee salfii dura salaatu Rabbi isin haa taasisu. Inna Allaha ghafuurun rahiim otuma jedheetuma meeshaa isaa oduu taan gabbuusee tottolchuutiti asriin isa dabartee Rabbi isaa walii wallan. Magriibni eenyu dhabde ni beektanii? Shamara dhabde. Oduu ammaan tana faa gaafa duraa ijoollee deddeebisti, ammaan tana zii alwaanii fi qaanaa oduma laaluu jirtuuti waan xuuxanii jira gaayyaa san oduma irra keessee hoggu takkaan dhuwa jettuuti Rabbii sii walii wal dhabdee siin jedha. Salaanni ishaa'ii eenyu dhabde ni beektanii? Manguddoo dhabde. Ofii nu godhaa gaarra baafanneetuma deemna waan nuti Rabbii jira. Yoo guyyaa biraa nu yaamuu baattanis, alhamdulillah, an masgid Xaaliyaanitti Ustaaz Abdurrahim na beeka, khatiiba masgiidaan qaba, obboleessa kalli baala keessaa. Manguddoo dhabde ara baafanna oduma jedhanii achumaan ciisu irriibii isa kute, jaalowwan kiyya. Nuti Rabbii isaa walii wal dhabe. Salaanni shanaffaa salaata subiiti. Salaanni subii eenyu dhabde? Iyyi jee hin sodaatini. Iyyi jee yoo dardara dhabde onnooti. Odoo takkaa waliin janajjanee daaraa wal godhuuti salaata subii dhabe obboleessa. Rabbii isaa waliin wal dhabe. Aboo warra salaata shanan irrattuu dawwamu Rabbi isin haa taasisu. Walii galutti jirraa miti? Masgiida wanni ijaarameef masgiida mu'minootaatuutu bareecha masgiida. Keessatti salaatuudhaan, ilmii keessatti qara'uudhaan, da'awaa keessatti godhuun masgiida keessan waan tokko gufuun takka akka isinitti hin dhufne abbaan fadhe aqiidaa faasidaan dhufee akka daaraa nun goone maali ilmii keessatti jalqabuu qabna. Nuti gana ammaan tana jalqabna asitti kitaaba kaayamiiti jiraami usuulu salaataa hundee sadeen san. San qara'uu jaalowwan kiyya. Achirraa jabaanne arba'uun achuma keessaa qabdi. Isii san qara'uu. Eegasii riyaadu saalihiin. Nutti jabaata yeroo lammadaa irra deebi'uu. Eegana buluughul maraam qara'uu. Nu jabaata xiqqoo isiin jabduudha. Ammas lammada. Eeganaa tajriida. Eegasii barsiisaan keessan amma jabeenya keenyaatiin nu laaleeti kitaaba Rabbi nuu laaffise. Akkasitti qara'aa dhufuu qabna. Da'waadhaan masgiida keenya bareechuu. Isin cufaatu masgiida kana warra masgiida kanaa osoo hin ta'in warra Dirree Dawaa cufaati beeki. Bakka cufa dheeyxanii da'waa godhuudha yeroo san. Masgiida mu'mintootaatuutu jiraachisa. Warra masgiida jiraachisu Rabbi isin haa godhu. Dardara Islaamaa cufaatu Rabbiin shumburroo masgiidaa Rabbi isaan haa godhu. Akkanaan isinin jaa masgiidni jaalawwan kiyya ka Islaamaa bakka tarbiyaan itti kannamtu. Keessaahuu tana jenneetiti dhaabnaati. Yoo ammaan tana laaltan ganda cufaatu dhukkuba hamaa tokkootu seene. Dhukkubni san gaafa duraa jaalawwan kiyya Islaamaa Finfinnee turte, Adaamaa turte. Waa'ee hashiishaa san ni beektani? Hashiishaa ammaan tana gurbaa tokko ka yuunivarsiitiitu naa hime. Ta biyya alaa san annin beeka. Ta Dirree Dawaatiif yookaanuu ta Itoophiyaa waliigaltee isii hin beeku. Maaliif Itoophiyaan daataa isii hin baastu gaa. Ta biyya biraa silaa ni himna. Fooqii tokko keessa nama dhufu cufaatuu himta. As hin jirtuumi amma Dirree Dawaa number waahid tataate. Inuma asirraa lakkaawama Dirree, Harar, Adaamaa, Finfinnee nan jedhe. Duraan ganda Finfinnee sani achiitu beeka. Ijoollee yuunivarsiitii qaraatu. Dardara meeqa dhabne jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Gurbaa masgiida keessatti ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota jala taa'ee ilmii naamusa safuu baratee fi gurbaa hashiishaan mokkorome jaalowwan kiyya ka Islaamaa sadarkaan isaan lamaanii takka. Takkaa. Kuni barka hashiishaa lost jaalowwan kiyya. Fi ammaas hashiisha dhuynaan waa sadiitumaa tutuutun nama qabataa. Yookaan ni maraatta, yookaan ifa ajjeesta, yookaan mana hidhaatii jaalowwan kiyya. Masgiida yoo dhufne ammoo tarbiyaa qulqullumma irratti guddanna. Gootaa, jeyna akka taanu irratti ulamaa'iin teenya nu guddisanii. Gara masgiidaa dardarri cufaatuu deebi'uu qaba. Gaafa duraa jaalowwan kiyya ka Islaamaa wayyaaneen akka ammaan tana faranjiin nama gurraacha irratti namni adiin nama gurraacha irratti akka dalage wayyaaneen joollee Oromoo irratti tanaan daleedi yoon isiniin jee kam jetta. Nama dardara kitaaba qabatee masgiida deemu ni beeka Ustaada Abdurrahiim. Meeqa tuttumtee hidhaadhaan as bokko'uu turtee yoo masgiida dhaqe bakka guddaa dhaqaa jaalowwan kiyya Islaamaa tana maaliif mashguula gootee filima baalagee wasakha san gandi cufaatu wifi jira saniin akka heewosamu barcaa fi sigaaraadhaan akka heewosamu dhaluma ala dhaabbatee tis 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 jee akka heewosamu namni adiin nama gurraacha irratti akkanatti irra dalaga jaalowwan kiyya na gaafadhaa akhbaara isaanii cireetin isinii himaa. Namni gurraachi obboleeyyan kiyya Ameerikaa ammaan tana isin itti maraattaniituma karaa feetaniin dhaquu feetan tana jaalowwan kiyya yoo baaskeetbooliin najaa bahe najaa bahe yookaanuu raappiin jira wallee yoo saniin najaa bahe najaa bahe malee beekumsa qara'uu niyyaa hin qabu. Yoo ammaan tana ijoollee teenya ilaalte yuunivarsiitii dhaqeetiin digirii maastara godhadhaa niyyaan qabdu karaa gabaabaan tujjaaroomuu kana. Hattummaa yoo taate malee obboleeyyan kiyya waan feetanitti milkaa'uu yoo feetan it takes time and the patience. Obsaa fi yerootti haajamaa. Daa'ii beekamaa guddoon ta'uu fedha yoo jette yeroo fudhata. Hogguu meeqa korokkamuu qabda yeroo san Rabbi sii mijjeessaa. Akkasii irratti dalage nuti irrattis akkasii dalaguu turan. Gurraacha amma yoo laalte yookaan baaskeetbooliin najaabe yookaanuu beesbooliin jira yookaanuu walleen baafata yookaan akka jabaa beekumsa faqaroo ni xiqqaata. Amata 15 irraa ilammaan amata 29 namni gurraachi biyya Ameerikaa keessa jiru Black Ameerikaan yookaan mana hidhaa jira yookaan hashiishleedha yookaan du'ee jira jaalawwan kiyya Islaamaa yoo waan tana baruu feetan kitaaba kamaan jedhu takka doktorticha Harvard irraa eebbifame isaa fi namticha gurraacha koomediyaanii takka Bill Cosby ka jedhan isaan lamaanii baase kitaaba san dubbisaan isiniin jedha. Nutiis akkasitti nurra dalagamee mee laali ijoollee teenya amman tana. Mee laali habbaa takka diinan beeku. Jaalallee isaatiif ni booya. Khushuu'a sodaa Rabbiitiif qaamni isaa suukanni isan baasu waan cufaaf suukannii baasa qaamni. Masgiida Abii Bakr Siddiiqiin radiyallahu an masgiida irraa eebifamanii jaalawwan kiyya yuunivarsiitii eeganaa mallattoo isaanii mee laali gaa. Akkasiin isinin ja'a asii achi walitti dheeresuu hin barbaachisu. Ani yoon dhugaa qunname Allaaha irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraayi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjachuu dhabuu irraa Allaahaan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii tahee ani ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaah na darbuu irraayis Allaahaan hin tikfama. Anis kanin dubbadhe isis warra dhaggeefatee warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya ta facaate cufaatuu Rabbi walitti nu haa qabu. Rabbiin addunyaa fi akhirattuu Rabbi isin haa milkeessu. Yaadaa muraada keessan Rabbiin isiniif haa guutu. Warra ilmaan qabdan Rabbiin ilmaan keessan dasii ija keessanii Rabbi isiniif haa godhu. Ilmaan keessan Rabbiin isin haa qajeelchu. Sababaa ilmaan keessanitti guyyaa qiyaamaadhaa taaja kabajaa san warra Rabbiin isin uffise Rabbi isin haa taasisu. Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne ammoo Rabbiin ilmaan saaliha isiniif haa qabu. Warra fuudhee Rabbiin ilmaan isiniif hin kanine Rabbiin ilmaan saaliha isinii haa qabu. Shamara teenya cufaatuu Rabbiin hijaaba isaanitti haa bareechu. Nama hamtuun isaan barbaade abbaa sanitti Rabbiin hamtuu isaa isitti haa deebisu. Biyya teenya tana Rabbiin ni danda'aati biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Nama biyya tanaa fi Oromoo miskiina kana hamtuun barbaade Rabbiin hamtuu isaanii abbaa sanitti haa deebisu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti mana hidhaa keessa warra darramaa jiru Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Rabbiin ni danda'aati isaaniif haa dirmatu. Sa'aan qeebalamtu du'aa'iin jum'ata keessaa sa'aa kana je'ee Rabbiin du'aa'ii teenya qeebalsiisee mana hidhaa sanirraa Rabbi isaan baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Biyya isaanitti Rabbi isaan deebisee Rabbi nu haa gammachiisu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jami'il mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.